Gootichi waraana bilisummaa Oromoo godina Gujii lixaa aanaa Bulee Horaa ganda Roobii Magaataa erga dhuunfate uummanni jaalalaaf kabaja waraana bilisummaa Oromooti qabu ganda Roobii Magaataa irraa kaasee hanga ganda Cabbittiitti bifa kanaan simannaa ajaa'ibaa gochuu jira. Hordoftoonni kennan waliin jiraadha. Gooticha waraana bilisummaa Oromoo obbo Zoonii Kibba Konyaa Gujii lixaarra. Ganda Cabbittii Magaataa bifa kanaan gootichi waraana bilisummaa Oromoo to'atee jira.